Ikhwaan alkiraam, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtootaaf jaalatamtoota hordoftootaaf daawwattoota keenya kan bahaadhiya kaabaaf kibba keessaa fala guutuu addunyaa irra jirtan hundi keessanuu baga jiraattan, baga jiraanne isiniin jechaa, baarakallaahu fiikum. Rabbiin bakka jirtan marattuu nagayaa fi tika isaa keessa isin haa jiraachifatu, hamtuu fi hattuu Rabbiin isinirraa haa qabu. Ka hidhame hidhaa Rabbi nu haa baasu, ka du'aniif Rabbi rahmata nu haa godhu, ka dhibaman Rabbi nu haa fayyisu, rakkataa keenya maraahu rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Keessumatti obboleeyyan keenya warra Suudii keessatti hidhamanii halkaniif guyyaa roorrifamaa, rakkifamaa, cunqurfamaa jiran Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa tola isaatiin, fedha isaatiin yeroo gabaabduu keessa furmaata fidee fi hidhaa san keessa nagayaan isaan nuuf haa baasu. Manni hidhaa azaaba addunyaati. Addunyaa irratti azaaba Rabbiin kaayini obboleeyyan keenya san azaaba addunyaa keessaa Rabbi isaan nuuf haa baasu. Mootummaa zaalimaa keessaan hidhee rakkisaa, hiraarsaa, cunqursaa jiru sanillee Rabbiin qajeelchee rahmata keessa buusee lammii teenya tan mana hidhaa keessatti oowwaa fi qabbanaan rakkachaa jirtu, tawaan uffattu dhabdee feestaala uffachaa jirtu, tan hedduu haalli isaan keessa jiran yoo laalan garaa nama roraasu, jiruu nama jibbisiisu, obboleeyyan keenya san haala ulfaataa, haala rakkisaa fokkisaa san keessa Rabbii yeroo gabaabduu keessa dirmatee fi nuuf haa baasu. Obboleeyyan keenya warran hidhamin kayoom hidhamna jee hiraaraa gaddaa aadaa jiraachuu jiruus Rabbi hidhaa jalaa nuuf haa baasu jechaa, obboleeyyan keenya gaa zamanni keessa jirru zamana boodaati, zamana fitnaan akkaan keessa baay'attuudha. Zamana kana keessatti akkuma nabiin keenya jaan salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, roguma hundaanuu jihaa diinii fi duniyaatiinis fitnaa fi fatanaan ni baay'atti, amriin ni jajjabaatti. Nama Rabbiin tiisee fi nama Rabbiin rahmata godheef yoo taate malee namni kaan hundi fitnaa fi fatanaa tana jalaa bahuun ni jabaata. Rabbi fitnaa fi fatanaa hundaahuu nu haa baasu jechaa, insha Allah obboleeyyan keenya jajjabaadhaa, Rabbii keeysanitti halkanii fi guyyaa waywaadhaa, hariiroo Rabbii keeysanii wajjiin qabdan yeroo maraahuu tolfadhaa. Isinii fi Rabbi jidduun lafti nagaya ta'uudha qabdi, isinii fi obboleeyyan keeysan jidduun lafti nagaya ta'uudha qabdi. Rabbii keeysanii wajji hariiroo tolfattanii bareeffattanii yoo jiraattan, gaafa bal'oo fi nagaya keessa jirtan gama Rabbii beekamtanii yoo jiraattan, gaafa rakkoon isin mudattu Rabbiitu isin wajjiin jira, Rabbiitu isin baasa, Rabbiitu quba isin qabaata, isaatu isinii wajjiin jiraata. Kanaaf anaas isinis wantiin isinii dhaamu, wantiin lubbuu tiyyaafis dhaamu, yeroo bal'oodha Rabbii keenya biratti haa beekamnu. Ta'arraf ilallaahi firrakaa'i yaarifuka fi shidda. Yeroo nagee qabdu, yeroo bal'oo keessa jirtu gara Rabbii beekami, gaafa rakkatti Rabbiin si beeka. Akkuma nabiin jaan salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi, Rabbii keenya biratti gaafa nagee qabnu haa beekamnu, gaafa rakkanne Rabbiin keenya nu beeka jechuu. Kanaaf insha Allahu ta'ala Rabbiin ammaas nu wallaalle, nu beeka. Haalli keenya tokko tokko fokkisee yoo haala tokko tokko hamaa kan nuuf hin tolle, kadiin keenyaaf nuuf hin tolle kan nurra kaa'ullee taate, akka keenya laalinii akka isaatiin Rabbiin rahmata nuuf haa godhu. Akka keenyaa miti, akka isaatiin hamtuu hunda Rabbi nurraa haa deebisu. Akka isaatiin akka gaarii malee akka hamaa Rabbi nuun haa didu. Akka gaarii ni qabaa Rabbi nuuf haa fidu. Gaddaa fi gadadoo keessaa nu baasee gara gammachuu warra ce'u Rabbi nu haa godhu. Hiyyummaa, gabrummaa, waa dhabaaf wal dhaba Rabbi nurraa haa kaasu. Zabana namni diiniinis duniyaanis itti akkaan mokoramu keessa jirra. Nabiin keenyaa salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, zabana boodaa namni muslima ta'e dhiisifatee kafree bariisifata, kaafira ta'e dhiisifatee muslima ta'e bariisifata, muslima ta'e dhiisifatee kaafira ta'e bariisifata zamana jaansan keessa jirra. Obboleeyyan kiyyaa, amantii teessan irratti iftiisa, aqiidaa teessan tiifadha, namarraa barattan laalladha, karan taane hin deemina, naman taane jala hin deemina, boollan taane hin seenina. Rabbii keessan sodaadhaa, diin keessan tiifadhaa, ulamaa'ii gurguddoo qabdanitti hidhadhaa. Ijoolleen dhamaate isin dhamaaftee boolla ibiddaatti akka isin hin neeyne, ijoolleen dhamaate dhamaaftee akka bakka hin taane isin hin dhaabne, ijoolleen dhamaate dhamaaftee akka waan hin taane isin afaanii hin baafne, akka ifeeydaniin jabeessee cimsee isinit dhaammadha. Nagaya qabna jettanii yeroo nageenyi jiru tana keessatti ulamaa'ii duyda galuudhaan, diin Rabbii duyda galuudhaan, bakka hin taane mul'attanii, waan hin taane hojjettanii, nama irraa dhawamtan hunda afaan buutanii, man caadaalii waliyyan faqad aadantuhu bilharbi jannabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi hadiisul qudusii Rabbi irraa odeeysan keessatti, namni jaalallee kiyya xilaata godhate, namni oyliyoota kiyya xilaata godhate, anaatu isaan lola ja Rabbiin subhaana wa ta'ala. Namni ulamaa'ii Rabbii bu'e hin milkaahu. Ulamaa'ii yoo wali buune akka nama Rabbii wajjiin duula wali banatee taana. Rabbii wajjiin duula wali banannee Rabbii injifachuu hin dandeenyu, ni injifatamna. Kanaaf akka Rabbii wajjiin walitti hin buune ulamaa'ii teenyaaf kabajaa qabaadha, hayyoota keenyaaf kabajaa qabaadha, beeytota diiniif kabajaa qabaadha. Amantii teeysaniif kabajaa qabaadha. Rabbii keeysan jaaladha, ergamaa keeysan jaaladhaa jiraadha. Nama diinii fi nama diin jibbu balaaleeffadhaa jiraadhaa malee, nama ulamaa'ota keenya jibbu balaaleeffadhaa jiraadhaa malee, dhuga jette jettanii nama ulamaa'ii arrabsu, nama diin Rabbii xiqqeessu, nama diin Rabbii salphisu, nama diin salphisu, nama ulamaa'ota diin kana dhaalanii dhaloota dhaalchisaa jiran salphisu jala deemtanii harka dhooytanii fi akka hin dhawamne tanaan jabeessee cimsee isinit dhaammadha. Balaan keessa jirru balaa wal nu nyaachiftuu fi wal nu arrabsiiftuu miti. Yeroo itti harka gara Rabbii keenyaa ol qabannee lammii teenya tan biyya garagaraa keessatti hidhamtee rakkachaa, ruurrifamaa, halkanii guyyaa cunqurfamaa, gaddaa, aadaa, yaadaa, booyaa jiraachuu jirtu saniif yeroo Rabbii keenyatti harka ol qabannee boonyuu jirra malee, yeroo wali boonnuu fi yeroo boonnee nama Rabbii kan Rabbiin subhaana wa ta'aalaa darajaa isaanii ol fuudhe, ummata Rabbiin guddisee dhaaltuu ambiyootaa taasifate yeroo itti qeeynuu fi yeroo itti arrabsinu keessa hin jirru. Namni jallate jallateen taa'u si jallisa, dhamaan dhameen taa'u si dhamaasa. Yoo ati nama if beeku ta'uu baatte, if beekuudha qabdan. Hawaasa keenya, obboleeyyan keenya, obboleeytiiwwan keenya, nasiyaan nuti isinii dhaabnu yeroo ammaan tanaa keessatti kuma nabiin salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, falyanzur ahadukum man yukhaalil, tokkoon keessan haa laallatu nama saahiba godhatu, nama jaalallee godhatu haa laallatu jenna. Eenyu saahibna? Man tusaaxib? Lubbuu tee gaafachuudha qabdi. Eenyu namni nan saahibuu qabu? Eenyu namni nan itti hidhachuu qabu? Eenyu namni nan irraa barachuu qabu? If gaafachuu qabdan. Nama irraa barachuu qabdan laallattanii hordofuu danda'uu qabdan. Nama agartan hunda maqaa inni baafate laaltanii maqaan hin dagamina. Laa taqtarruu bilasmaa, maqaan hin dagamina. Maqaaleen gariin gubbaa kana yoo ilaalan ni bareeddii, walaakin duubni isii summiidha. Waan namichi maqaa kana duubatti awwaallatee jiru hin beeytu. Waan namichi maqaa kana duuba dhooyfatee jiru hin beeytu. Maqaa bareedaa baafatee maqaa san duubatti halaaka ajaa'ibaa si naquuf deema. Maqaa isaa laaltee maqaa isaatiin dagamuu hin qabdu. Maqaan nama milkeessu, nama sin hongeessu. Namni kan milkaa'u hojiidhaani. Maqaa babbareedaa laaltanii jala deemtanii abuu fulaan, abuu fulaan, ummu fulaan kanaan hin dagamina, kanaan hin dagamina. Isiniif himeetiin jira. Rabbiin hawaasa keenya kan rakkoo keessa jiran bira nuuf haa dhaabbatu. Rakkataa keenya rakkoo keessaa Rabbi nu haa baasu. Hidhamaa keenya hidhaa Rabbi nu haa baasu. Dhibamaa keenya Rabbi nuuf haa fayyisu. Obboleeyyan keenya kasuudiitiif Rabbi nuuf haa dirmatu. Ka Yaman keessa rakkachaa jiraniif Rabbi nu haa dirmatu. Ka Liibiyaa keessa rakkachaa jiraniif ni danda'a Rabbiin keenya, yeroo gabaabduu keessa nuuf haa dirmatuu fi obboleeyyan kiyya zabanul aakhir jira. Rabbiin nu dallanuudha jira. Arraba ulamaa'ii baay'ate, arraba du'aatotaa baay'ate, arraba hayyoota islaamaatu baay'ate. Social media gubbatti akkuma argaa jirtan arra gareelee garagaraa ijaarrannee keessatti ulamaa'onni arrabsamaa jiran, keessatti hayyoonni gurguddaa waggaa 50 60 diin barsiise keessa kafarsiifamaa jira. Yeroo tana keessa Rabbiin nu dallanee fitnaan addunyaa caammiidha. Wal qabuu dhabnee dhuga baanta, dhuga baantaan baay'atte. Ayyoon kee nama tokko arrabse dhuga baantaa malee sirrii miti namni ijuun jiru. Tokko kee yoo nama tokko arrabse dhuga baantaa malee sirrii miti namni ijuun jiru. Dhugaa walii himuu danda'amuu qabdi. Dhugaa walii himuu danda'uudha qabna. Aboo dhaabbadhu. Unsur akhaaka zaaliman aw mazluuma. Obboleessa kee yoo nama miidhees ni tumsitaaf, yoo miidhamellee ni tumsitaaf. Nabii je salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi, unsur fiilu amrin, obboleessa keetii tumsi, miidhaa tahuu miidhamaa tahuu. Yoo inni nama miidhe namarraa isa qabda, yoo namni isa miidhe nama isarraa qabda. Yeroo lachuu tumsiteefii jirti. Akkana walii tumsuun osoo jirtuu, yaa obboleesso, walii tumsuu dadhabeen namni kagaree jaarratee ulamaota keessa arrabsu biraas gizee dhaqe wajjuma arrabsa. Social media gubbatti ol ba'ee ulamaota arrabsu gaafa harkees dhuga baanta jee wajjuma arrabsa. Ulamaa'ota beelawanii dheebotanii baala mukaa nyaatanii baratanii umrii guutuu jiruu teenya fooyyeeffannoo osoo hin jiin ta'anii diin barsiisaa jiran kana ijoollee xixiqqoo wajjin halkanii guyyaa arrabsa. Ulamaa'in arrabsamuun gaa man caadaalii waliyyan faqad aadantuhu bilharb. Tanaan lola nubbane dubo. Nama jaalalloota kiyya xilaata godhate, nama waliyyoota kiyya, waliyoota kiyya xilaata godhate, anaatu isaa lolaan Rabbii waan jiraate waan ta'eef Rabbiin nu lolaa jira. Ijoollee teenya, obboleeyyan keessan keedhaa keessa jiran yaadadhaa. Warra rakkoo hamtuu san keessatti biyya Suudii oowwa san keessatti rakkachaadhaa jiran halkanii guyyaa, Yaman biyya oowwituu san keessa rakkachaa jiran halkanii guyyaa, biyya fiirraa ba'anii biyya afaan siin beeyne, biyya nama siin beeyne keessa rakkachaa jiran halkanii guyyaa, isaan saniif du'aayii godha. Ulamaa'ota hin arrabsinaa, hin qeeqinaa. Hayyoota islaamaa hin arrabsinaa, hin qeeqinaa. Rabbii keessan sodaadhaa. Miila mataa arrabsu hin tahinaa. Miila mataa arrabsu yoo gartan hin deeggarinaa. Wajjiin dhaabbattanii dhuga baanta, dhuga baanta hin jiinaa. Aboo, ulamaa'onni waan sirraa balleeysan hin qabanii. Diin Rabbii barsiisu jiranii irraa dhaabbadhu. Isaan bu'a buusaa jiran, ati immoo bu'aa tokkollee ka buufte hin garre. Ummata bu'aa buusu jiru ittiin hinaafin, ittiin haaftee ummata kana maqaan balleeysin, hin xiqqeeysin. Rabbii jiirraa dhaabbadhu jennee harka zaalimaa qabuu danda'uu qabna. Harka zaalimaa yoo qabuu dadhabne, yoo hamtuurraa wal dhorkuu dadhabne, lu'ina alladhiina kafaruu min banii Israa'iil alaa lisaani Daawud وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. أكل رب سبحانه وتعالى ور بني إسرائيل الرب نبي داود الرت نبي عيسى الرت ني أبارمن وانمتو دلقات رنيف جج همتو راولين دوركن خسلا دوركو قبولين همتو خدلقو وجين دلقا حال خنا نبارمني رحمة ربي الرافة كيفمن أكا إساني هنتهنا أكا إساني هنتهنا إن أبارمنا نونج رب سبحانه وتعالى أكا بني إسرائيل همتو راول قبو دنده قبن ورّي مكا سلفية بافتي مكا بريدا خنا جلد دهتي نما الربس ورّي مكا بريدا خنا بافتي مكا خنا جلد علماء كفرسيس علماء ور بدال لكاو الرابرتي خيخ علماء كفرسيس سبحان الله غافة إساني وجين علماء تركرويتن غافة إساني علماء الربس أغرتني إسانين سر جرت ما شاء الله تنين بلانتو ولين له وان تكلي شكين قبض أمتا خنا أمتا ماليني مچيسين أمتا ماليني سودي را مچيس إسن سودين obboleeyyan keenya ka isaanii dalaguudhaaf isaan bira dhaqanii hiiti. Kaasii ulamaota arrabsummoo ni badhaafti. Ajaa'ibuma qabdi suudii wallaahi. Isaaniitu kana balaa tana facaasee biyya keessa ijoolleen machooyiteef hin beektu. Baay'inaan ijoolleen biyya keessaa warra kana hordoftu ijoollee harka qalleeyyiidha. Ijoollee harka qalleeyyii tana gaafa harka guutan if duuba onni isii deebisaan jirtu maallee nama macheessa. Nama sakaraansa. Sakaraanni addunyaadhaa sakaraanni maallaqaa ijoolleef wallaalchisee ulamaa irra bobbaase. Ati immoo quban qabdu wajjin ulamaa irra duulu jirti. Quban qabdu wajjin isaaniif harka dhawura jirti. Isaan lubbuutuu boochisa, lubbuutuu iyyisiisa, lubbuutuu ulamaa arrabsiisa. Waraabeessi yeroo tapha akkaan fiigennaa yeroo qoonqoo fiigu akkaan fiigaa jenna. Yeroo qoonqoodhaa fiigu akkaan fiigaa jenna. Ijoollee wanni ari'u jiru qoonqoodha. Isin ammoo hin beeytan akkanumatti isaanii wajjin fiigaadhaa jirtan. Maqaa salafaa baafachuun hamtuudha jechaan jirru. Maqaa kana baafatanii maqaa kana jala dahatanii ulamaota arrabsuu fi kabarsiisuu hanguma nama arrabsan tan kamin daawwayyaa'aaf. Eega namni nama arrabsee muudamuu eegale maal gaafatta gaa salafiyyaa keessa ceete duwwa isin gowwaa qabriin geessan mana jeetti didaa jenna. Gowwaa qabriin geessan yoo qabrii geessan mana jeechi didaa jenna. Gowwaaf boollan bananii yoo bananiif keessaa na haraa janii na keessaa na haraa jaasni itti Oromoon gowwaa yoo boolla midhaanii kootaraa banteef keessaa naa fixi jawuma jiru hundaa'u. Akkana duwwa ijoolleen halkanii guyyaa bizinesa jettee ol baatee ulamaa arrabsuu sheeyabalu jallaadha sheeyabalu akkana sheeyabalu ikhwaana sheeyabalu maali ulamaayin tun ta biyya keessa teessee hammeenya ikhwaana akka isiin hawaasa keenyan dhaalleettee teessee barsiisaa jirtu irraa baratee deebi'ee isuma arrabsa. Baay'inaan Dr. Jeelaan irraa baratan waa'ee aqiidaadha. Salafiyyoonni amma maqaa salafiyyaa baafatanii deebi'anii isaa halkanii guyyaa arrabsan kun isumarraa baratanii deebi'anii isuma arrabsan aaqii jechuu bar. Wallahi isaan geessa nama haadha abbaa isaatu mu beeyna. Waan ajaa'iba isinitti ta'u haa abbaa isaatu mu beeyna. Ammoo asii as gubbaadha Abuu Fulaan binu Fulaan as Salafi al Oromi al Harari akkana jaa maqaan isaa garuu yoo mana isaaniitti ol deebi abbaa isaatti tuma. Aaqul waalideyni akkuma abbaa tumu kana sheeka isaatis tumuudhaaf itti aaqee mataa jabaatee sheeka afaan deebee jira. Irrumaa baratee sheeka irraa barate akkuma abbaa irraa dhalate tumutti sheeka irraa baratees tumuudhaaf afaan deebi'aa jira. Kana isin sheekettanii jala naa yaa'u jirta yaa subhaanallah. Way beekettanii maqaan arabiin barreeffannaan jala naa fiiguudha jirta yaa ijoollee teenya. Adda laalladhaa almar'u ma'a man ahabba yawma alqiyaama. Ow kamaa qaala alayhi salaatu wassalaam nabiin keenya namni guyyaa qiyaamaa nama jaalatu wajjin kaafamaa jenna. Warri jallaa jaalatus jallaa wajji kaa, warri qajeelaa jaalatus qajeelaa wajji kaa, ka ulamaota jaalatus isaanii wajji kaa, ka ambiyoota jaalatus, ka siddiiqota shuhadaa'ota jaalatus namni namuma jaalatu wajjin kaafama. Nama jaalattan laalladhaa falyanzur ahadukum man yukhaalil. Tokkoon keessan nama jaalallee godhatu haa laallatu. Qiyaamaa akka wajjin hin kaane naman taane wajjin akka qiyaamaa naman taane wajjin hin kaane warra nama jaalatu nama jaalallees godhatu haa laallatu jennabiin sallallahu alaihi wasallam. Nama jaalallee godhatanii itti hidhattanii jala deemtan laalladhaa hawaasa keenya. Namuma agartan hunda jala hin deeminaa qarree isin naqa. Namni yoo kan namatti hidhachuun ka ta'u yoo taate nama du'ee qabrii jirutti yoo hidhatan bareedduudha. Ganaa deebi'een dogongoru waan ta'eef nama addunyaa gubbaa jiru ka bizinesaaf jecha dubbii waliin laaqu. Kaasii fiichi fiigee ulamaota arrabsee ittiin hin badhaafama ittiin hin muudama jee jarraaqu. Nama akkanaa yoo jaalatte hammaa dogongora keessa jiru fuudhee hallayyattiin si gala jechuudha. Kanaaf rabbi rahmata nuuf haa godhu jajjabaachuudha qabna. Waa hundaa ofirraa addaan eegaa deemuudha qabna. Waa hundaa miizaana siifirraa ilaalaa deemuu qabna. Zamana namni muslima ta'ee dhiisifatee kaafira ta'ee itti bariisifatu keessa jirra. Zamana namni muslima ta'ee dhiisifatee kaafira ta'ee bariisifatu. Zabana namni muslima ta'ee dhiisifatee kaafira ta'ee bariisifatu. Yaa obboleessoo, zabana akkasii keessa jirra. Muslima ta'ee bariisifatee zabana namni kaafira ta'ee itti dhiisifatu zabana akkasii keessa jirra. Asumaa fi asitti amriin garagaggalti. Kanaaf nabiin keenya salawaatu rabbi wasalaamu alayhi baay'inaan du'aan isaanii yaa muqallibal quluub thabbit quluubana calaa diinik, yaa rabbii qalbii namaa garagaggalchuu qalbii teenya diin irra gadhaabi jedhanii kadhatan. Diin kanarra gadhaabbachuun dubbii jabeenyaati. Diin kana keessa rabbi gannu haa dhaabu. Warra diin kanarraa aqiidaa qulqulluurraa karaa ahlusunna wal jamaa'arraa garan galle rabbi nu haa taa'isu. Warra shirkii halkanii guyyaa dura dhaabbatu, warra shirkii fi shakkii balaaleeffatu, hawjiinis gochaanis ittiin dhiyaanne, ka tawhida kana qabatee tokkichummaa rabbii jabeeffatee irra jiraatu, nama shirkii qabu ka rabbi jecha jibbu, nama tawhida qabu nama rabbi jecha jaalatu rabbi nu haa taa'isu. Dirqamni nuti qabaachuu qabnu nama shirkii qabu rabbi jecha jibbuu qabna. Yoo dandeenye gorsinee gaafanni gorsa didee irraa fagaachuu, irraa qulqullaa'uu danda'uudha qabna. Ma haadha abbaa keenyaa hin taane haga haadha abbummaa san guunnee fi shirkii isaatii fi isa irraa qulqullaa'uu qabna. Aqiidaan teenya takka taanaan tokko taanee jiraachuu, aqiidaan teenya garagara taanaan adda muramnee jiraachuu kana nuti wanni beeknu. Namni ka tokko ta'u aqiidaa irratti, yoo aqiidaan hin jiraanne tokkummaan abadan hin jiraattu. Kaan suufiyyaa ta'e, kaan abaash ta'e, kaan ahlusunna wal jamaa toohida ta'e tokkummaan hin jirtuun siin jee. Toohidummaa keenyaan tokkichummaa rabbii keenyaa qabannee kophaa jiran yoo aqiidaa irratti tokko taane tokko taanee waliin jiranna. Yoo aqiidaan teenya garagara taate nama tokko wajji tokkummaa abadan qabaachuus hin dandeenyu. Walaa fi baraa jira. Nama tokko rabbi jecha jaalannee gaafa aqiidaan teenya tasaa tokko taate waliin jiraachuu, gaafa aqiidaan teenya garagara taate rabbi jecha irraa muramnee irraa fagaachuu kun walaa fi baraa. Amantii teenya keessa walaa fi baraa inni jiraachuu baannaan ni khasaarra hawaasa keenya. Rabbi jecha nama jaalachuu, rabbi jecha jibbuu. Arra rabbi jecha ol jaalanna, borummoo rabbi jecha ol jibbuu. Gaafa namichi hagarra jiru hagaa jecha rabbi jecha jaalachuu, gaafa inni hagarraa maga rabbi jecha jibbuu. Kun jiraachuudha qaba. Akkasin naa jiraadhaa, jajjabaadhaa. Hayyoota keenya, ulamaa'ota keenya khayraa keessaa fala jiran hunda rabbi nuuf haa baasu. Rakkoo teenya rabbiin furmaata nuuf haa laatu. Obboleeyyan keenya kasuudii keessa jiran bira rabbi nu haa dhaabbatu. Wanniin isiniin jechuu barbaade guutumattu yeroo wal arrabsinu keessa hin jirru, yeroo halkanii guyyaa rabbii keenya boonyu keessa jirra. Harka keenya gama rabbii ol haa qabannu, rabbii keenya haa kadhannu. Warra maqaa salafaa baafatee salafa maqaa balleessaa jiru haa balaaleeffannu, irraa isaa fagaannu, garee isaanii keessa yoo jiraannes biraa haa baafannu. Aqiida isin barsiifna jedhanii akka isin hin dhamaafne, aqiidaan isin barsiisan hin jirtu. Yoo ulamaa'ota arrabsuu baattan isaanuu isin hin qeebalan, yoo du'aatota arrabsuu baattan isaanuu isin hin qeebalan. Garee hinaaffaa irra ijaaramte, garee nama beekamtii qabu kan namni dhageeffatu qofa diiguu fi dha'uu fi cabsuu irra ijaaramte, garee hinaaftuu tanarraa akka fagaattaniin jabeessee isin dhaama. Amantii teenya keessatti hinaaffaan akka qoraan ibidda nyaatu khayrii nama jalaa nyaatti. Isaanirraa dhukkuba haasidummaa kana dheeyxanii kan dhaalle irraa fagaadhaa, irraa baqadhaa. Yoo dandeessan gorsa, yoo dadhabdan biraa baafadhaan isiniin jaa. Isaanii hojjeteessanii ulamaa kan arrabsine hadaraa hadaraa tanaan jabeessee isin dhaammadha. Waan ajaa'iba isinitti ta'u takka himeetiin keessaa ba'a. Dhiyoo tanaan wadaa irraa miciyyoo takka fuudhanii gara Finfinnee kan ol baafatan. Abbaa daddaqanii abbaan nuu kanni annaan abbaan aboo isin ijoolleedha manguddoo natti ergadhaadhaa jen. Manguddoon ergannu janii kun ikhwaanaa nikaan saatuun ta'u janii abbaa awwadaa'uman dhiisanii ol kutanii nikaa fi walii godhan. Waan ajaa'iba isinitti ta'u aruuni san sooshaal miidiyaa irratti illee godhamaa ture. Obboleeyyan Ameerikaadha jiran ichirraa nu dawwalanii booyaadhaa ture, yoo rabbii sodaattan dubbisaa mucaan kun isin dhaga'uu hin oolu nu gaafadhaa janii. Nuti ni uumuun fedhanii nikaa keenya akka waan hidhamuuttuu hin beekanii kam jennee dubbifnaaf. Dawwalullee silkiin kaasan dadhabnee firraatti dhiifne. Wallaahi wabillaahi mixiyyoo warri nikaan godhin eenyu nikaa akka godheef rabbi haa beeku, wajjin jiraachuu jiran nikaan abbaan godhin hidhamu abbaan ikhwaana janii. Khawaarijaan xabiyaarraa warra dheeyxee nikaan godhattu dhalaa takka gaafa fuudhuu barbaadde, dubartii takka gaafa fuudhuu barbaadan warra intalaa dhaqanii nikaan godhatan. Warra intalaa kaafira beekan waan ta'eef intala fudhatanii badaniin. Tunilleen akkuma khawaarijaa san eegaltee jirti. Magaaluma awwadaay tanarraa fuudhanii intala badataniini sagalee fi waraabbii barruu waa hundaan nu bira jira. Waywaataa fi boo'insa warri intala sanii bo'an isin dhaga'iisuu dandeenya. Garuu nuti akka isaanii waa qaaneessuu fi waa saaxiluu tana rabbiin nuun kennine hanganumaan isin himuu barbaade. Wanti karaa khawaarijaa kuttee jirti. Intalaa sii fuudhanii Finfinnee geeffatanii wajjin jiraachuu jiran hanga ammaa. Aruuza shee fulaan janii, aruuza shee abaluu, aruuza abbuu abaluu janii yaa obboleessa akka ajaa'ibaa feesbuuka kana gubbaa dhiyuma tana dhiichisaa turanii galfatee wajjin jiraachuu jiraan siin jee. Nikaan qabdu mixiyyoon san dawwalanii obboleeyyan shee Muusaa Su'aalaa gaafatan, nikaan hin jiru jeen. Shee Muusaan sheemini dawwalanii gaafatan, sheemiin nikaan hin jiru jeen. Eega isaanii dawwalanii shaadam tuulaa dawwalanii gaafatan nikaan hin jiru jennu. Ayyumaa imra'atin nukihat bigayri izni waliyyihaa fanikaa'uhaa baaxil, fanikaa'uhaa baaxil, fanikaa'uhaa baaxil jennabiin salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Dubartuma feete haa taatu tan nikaa hayyama abbaa isiitiin maletti, hayyama waliyyii isiitiin malettiif goote, nikaan sii baaxil hin jiru jennabiin sallallahu alaihi wasallam. Hadiisa kanarra dhaabbatanii ulamaonni keenya nikaan isii hin jiru jedhanii warra isiitii deebisaa godhaniif. Warri isiidhaa zina dalagu jirtii kam ta'ana akhiraa dhabde, addunyaa dhabde intalli teenya jedhanii halkanii guyyaa boo'uufi jiran. Inni immoo itti gammadaadhaa jiraan siin jee isaanuma jalaa baafatee bakka biraatti jammaanni isaanii nikaa isaa godhuu saniif itti gammadu jira. Akkuma khaarijaa nikaan nama biraan ta'u jedhanii fi nikaa walii godhuu eegalanii jiran. Wanti hizbiyyaadhaan garee hanga isaanii malee nama biraa tokko islaamatti hin beeytu. Haadha abbaa dubra dahan haadha abbaa dubra saniitti hin beeytu. Intala gara galfatan isiin islaama, warri isaanii kaafir akkasi beekan. Obboleessa uummata akkanaa jala deemtanii hin dhamayina, nama keeysanii wal hin dhabina, ulamaa'otaan wal hin dhabina, hayyoota islaamaatiin wal hin dhabina, rabbii keeysaniinis wal hin dhabina, diin islaamaatiinis wal hin dhabinaan isiniin jaa. Wanti rabbiin beeytu kaayoon isiidha diin balleessu malee diin jaaruu fi diin tolchuu miti. Warra diin keessa jiru diin keessaa yaasuudha malee diin nama yaamuudhaa miti. Kana jala murree isinii himna. Jabaadhaa, jiraadhaa. Hanga dandeenyutti baaxil kana dura dhaabbachuu qabna bakka jirru hunda. Rabbiin keenya waan akkanaa nurraa haa deebisu. Nuti addunyaa qofaaf hin jiraannu, akhiraaf as gubbaa jiraanna. Addunyaa irra nu toltee jiruu bareedduu gammachuu jiraanne akhira yoo nu badde kasaara. Kanaaf haraam irraa fagaadha, sagaggaalummaa irraa fagaadha, janaajanaa irraa illee fagaadha. Rabbiin nu haa tiisuu. Jajjabaadhaa. Insha Allah deebinee sagantaa biraatiin wal garra. Obboleeyyan keessan hin dagatinaa, du'aa yaadadhaa. Rabbiin nama isa kadhatu fedha, namni nama isa kadhatu jibba. Namaa miti rabbi kadhanna waan ta'eef halkanii guyyaa dadhabuu hifachuus hin qabnu. Rabbii keenyaa kadhannuun dhaamsa keenya. Insha Allah deebinee wal agarra. Isin hunda aalii shaadateenii warra aqiidaa qulqulluu qabdan rabbi jecha isiniin jaaladha. Ana caalaa rabbiin isin naaf haa jaalatu. Hanga deebinee sagantaa biraatiin wal garrutti, wabillaahi tawfiiq, wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, ilaa liqaa'in aakhir.